Ashamaa jenne akkam jirtu naga keessan har'a maal qabattee nuu dhuftu jechuu dandeessan. Egaa akkuma argitan ቪዲዮን እንዳለ ደርቻና ሰላም እንዴት ናችሁ? ዛሬ ምን ይዘሽልን መጣሽ ማለት ብላችሁ አይቀርም ይዤላችሁ የመጣው ደስ በሚል እኔ ምሻነኝ አዲስ ይሆናችሁ ለቤት አልፎ በቪዲዮ የሚመጣላችሁ በተከታታይ የሌለው ማለት ነው። ቪዲዮ ደርቤ ሲፍ ዱሁን ይሳነው አረሙ ማኑ ፊቴ ወርማን ይላል አጃይ በጀት ልጅ ጉያራ ወሌኖ ጂንሶ ጉያራ ከነ ፈካቴ ግስቲ ጋሪ አከቲ በሬዱ ወርዲ ያገርከፈ ያርዳ መኪና ከነ ቢከተ መኪና ገረምደ መኪና ከንደዲ ሳሰልፋዳ ይትኩቱዳ ሚካማ መኪና ማ ግንቱ ያበት መኪና ኮ ያበዱ खराब कर बिच असरसरनी एगासुनेगा होता करा एक दे आमा एच अच्छा कने केच बुलुकी कने केच जोर एक मगाला कने गंद दुवा तो किसे एक रात बे बराबर लेकिन होस्टल लंजे አተም ለዋሰል ባሰት ፈካታ ጋሪ ገባችን እንደ መኪና ከየ በኩንጋርም እኮ አረስ መኪና ፈረከኝ ለፈከኝ ስትባላ ገፈልፋ በጃጂ ቀባጥ ለፈከኝ በጃጂ ነው ወደ ባዲያ ደምቴ ካሜራ ላይ ካተዋን ከየ ቁራን ፈያችሁ ትጅራ ናፈያችሁ ትጅራ በጃጂ ሲፈት ከነከት እንደዚህ ባዲያ ገረከባ በጃጂ እንደንደ እንደኛ ገለፈነ ጅለንጃ ጅራሺ kunema jangan kulaya sekali kuni ganam singkiri rasanu amu warri intala kabdalalat dari open magala kami ganda dua ganda akkuma argitanii waleen guyyaa irraa makiinaa kana bitadhaadha baay'ee bareedaadha beelada yeroo ammaa innuyyuu qaaliidha jechuudha. Gatiin isaa gatii konkolaataa caalee jira gaariinuu jechuu yeroo ammaa kana gatii konkolaataa gahee jira jechuudha. Duraan inni kuni baay'ee qaaliidha duraan illee jechuudha. Garuu amma sandaran qaalii ta'ee jira jechuudha gaarii kanaa qabachuun. Kanaaf haa oofnu eessa deemuu barbaadan kan jedhu bashannanaartii qe'ee keessa gaarii oofaa jirti. Kan gaarii oosuun kolfan seeqatamu waa ijoollee biyya keenyati. Kaameraafillee haarawaa jira akkuma argitaa jirtan. Kanaaf singira hedduu bareeda yeroo ammaa kana. Isumaa qabaachuun waa tokko isumaa ka bitachuu dadhabe meeqatu jira konkolaataan caalaa konkolaataa kana bitadhaadha baay'ee bareedaadha namni isa oofetu yeroo har'aa isa qabaateetiin jiraate hedduu tokko bareedaadha isumaa qabaachuun waa tokko jechuudha dhugaa dubbachuu fi waan qabdutti galata jettee jiraachuudha gaarii konkolaataa ishiin jettee kana amma qabachuudhaaf gatii xiqqoo si gaafatu gatii baay'ee hedduu tokko si gaafata jechuudha. Kanaaf biyya ofii keessa taanii akkanatti waanuma feete yoo taatu kana caalayyuu biyya ormaa keessa taanii badas gaaris waa hunduu nu mudates argines jirra jechuudha. Garuu biyya kee keessatti xiqqaattus badas gaaris wanti akka biyya ofii hin jiru jechuudha. Kanaaf isin jedha hin jibbina. Kumno akkuma argitan gaarirra baatee yeroo ishiin isa garam deema konkolaatichi garam deema yoo isiin jettu dhaqee gaarii qabdee deebisuu qabdi. Naan kolfe dhugaa dubbachuu yeroo ishiin qabdee deemsa naan kolfe isiniin jedha. Harkaa qabatee godattiin taree dhabee bar godattiin godattiin fiigaa jira. Yeroo ishiin qabdu qabee godumatti laallate jechuudha. Qabuu hin dandeessi. Haala akkaataa ishii qabdee deebisuu hin dandeenye jechuudha. Amma xixiqqoo isuma maddii teessee guyyaa lama osoo qabattee oofuu ni dandeessa.
rakkoon qabu isaa oofti maa rakkoo qaba. Qaanfannaan hin jiru. Dubartiin akkana hin dalagdu maal hin dalagdu ni dalagdi maaf hin dalagne oofuu dandeenyaan dalaguu dandeenyaan konkolaataa namarraa qabuu dandeenyaan nama sitti afoo dhufirraa qabuu dandeenyaan dhaabachiisuu dandeenyaan dalaguu ni dandeetta haala salphaatti jechuudha. Maal rakkoo qabattaniiti. Kanaaf baay'een keenya hojii ni filanna. Nuti wanni fidee biyya ormaa kana nu dhaabe obboleeyyan tiyya hojii tuffaturraa kan ka'e jechuudha. እኛን እንግዲህ ይዞን አምጥቶን እቺ የሰው አገር ላይ ያቆመን ምንድን ነው? አገራችን አጎንብሰን አለመስራት፣ የስራ አለመናቅ፣ እቺ አታዋጣኝም፣ እቺ አታሳድገኝም አለ በማለት መተን እዚች የሰው አገር ላይ ነው የምንሳቀቀው። እዛ ትንሽም ብትልቅም ባትንቂ ባንቀው ብንሰራ ከኔም ጨምሮ የት ነን ያለን? ስራ አለመናቅ። ስራ ክብር ነው። ስራ ይሁን እንጂ መስረቅ ነው እንጂ ኖር ማፋር ስራ ተገኝቶ አለመናቅ። እንግዲህ ለዚች ለሰው አገር አበቃችን ታቃጥለን። ከዚያ ይበልጥም የኛ ስራ አይደለም። ከዚያስ ምን አለ? አረፍት ያለሽ ከቤተሰብሽ ጋር ነሽ፣ ከልጆችሽ ጋር ነሽ፣ ከባለቤትሽ ጋር ነሽ፣ ከቤትሽ ነሽ። የፈለግሽውን ሰርተሽ ውለሽ ስትመጪ እኛ ልክ ስንመጣ ምን ለየት ያለ ነገር መሰለን ስንመጣ ማለት ነው። የያዝነውን ስራና ትምህርት አቋርጠንና አቁመን ስንመጣ በቃ የትም የሆነ ሄደን በቃ ብር ወስድሽ ወዳው የምትመለሽ ነገር እንደዛ ነገር አይመስልም? አልመሰላችሁም እናንተ? ani akkas natti fakkaate gaafan dura dhufu homa maallaqa kana lafa haree dhufu natti fakkaate. Dalagaa harkaa qabdus waa hundaa dhiistee yoo dhuftu san achuma taa'eeyyuu nan jijjiirama kan jedhu sammuu kee keessan dhufu. Baay'een akkasitti shawwadama. Dhufee arguun isaa baay'ee bareedaadha hundi isaatu jechuudha. Yeroo atamma namaan taa'iin dhufinii haala akkanaatti jira taa'ii dalagii achumatti maal gootaa dhuftaa haa dalaynu achumatti dalagii maal gootaa waati jettuun hinaaffaa yookaan gara badatti si fudhatan jechuudha. Garuu badaa miti. Teessee biyya teetitti hojjetuun badaa miti. Waan akka biyya tee keessatti hojjettu gaariin bareedan hin jiru jechuudha argi kanarra. Kanaaf isin jedha hedduu ulfaataadha. Biyya ofirraa bayuuni waa xiqqoos guddas taate osoo danda'ame biyyuma ofii keessa ta'anii biyyuma ofirratti osoo kan danda'amee dalagamu taate baay'ee tokko gaariidha. Isin jedha ishee nama konkolaataa kana jechuun beelada yeroo ammaa inni maanu gatii konkolaataa ittiin bitamu san caalaa ta'ee jira jechuudha. Kanaaf waliteenya bareeda turre waan bareedaa yaada bareedaa kanaa'u namni bitate kan jedhu yaada isiin kaafte konkolaataan kunuu konkolaataa gatii konkolaataa ta'ee jira jechuudha. Yaadni isiin kaaftee raasaa jirtu kana isiniin jedha. Sagalee haadullee isinitti hin baay'isu. Viidiyoo gabaabduu isiniif waraaba. Galatoomaa waan na dhageeffattanii fi ayyee viidiyoo itti aanu immoo maal akka fidanii nuu dhufa akkamiin akka dhufu sagantaa itti aanutti immoo waliin dachaanaa. Galatoomaa namoonni manaaf haaraa taatan hin dagatinaa ka akkasumatti nagaan naa tura turtii gaarii baay'ee isin jaaladhaa isin kabaja.